Gaafa barri namaaf dhufe akkasuma inni gurraan mo'ee mo'ameetti, inni dhugaan mo'ee gaara injifannoorra dhaabbatee geerara. Dhugaa isaa awwaalamee galeef lallabata. Of hin jajus. Uummata isaa dhugaa baddee hanga ija xaafii geessu ol fuudhee tuullaa kitila tuulerra gangalchu galateeffata. Uumaa saba cunqurfamaaf xalayaa barreessee leellifata. Kun uumaadhuma Caffee hangafaati. Duudhaa Oromtichaati. Gaafa barri namatti dhufes ammoo akkasuma. Seenaa Balaay Zallaqaa Qilxuu yookaan Abbaa Koostir isiniif dhiyeessinaa, hanga dhumaatti nu caqasaa. Seenaan boolla gadi fageessitee awwaaltus bubbultee biyyee ofirraa saaqxee baati. Dhiigniif seenaan ilmaan Oromoo immoo deebi'ee seenaa ormaaf utubaa ta'uu gaafa guyyaan geesse dhugaa baattatee galaanas daakee ce'uu qe'eetti gala. Dhokatee hin hafu, seera uumamaa Oromootaati. Hundee biyya kanaa ta'anii dhiiga ofiin biyya kana jaaranii, diinarraa tiksanii, alagaa fira fakkaatee nyaataaf dhufe simatanii fira taasifatanii bara baasan, waardiyyaa ta'anii dhaabbatanii biyya kana olaantummaan tiksan. Sirna Gadaan jaalala labsanii addunyaaf karaa ta'an. Gaarummaa isaanii kanatu watwaata. Garraamummaa isaanii kanatu seenaaf dhiiga isaanii hin dhoksine. Balaay Zallaqaa gooticha Oromooti. Akkuma qe'een abbaa qabdu dhugaanis abbaa qabdi. Qabeenyaaf albuudaa qofa saamu osoo hin taane seenaaf sabummaas nama saamutu ture. Seenaaf sabummaan gooticha Balaay Zallaqaa dhokatee ture. Balaay jireenya isaa keessatti haadha warraa afur fuudhee ilmaan saddeet, dubara afurii fi dhiira afur, Yeshruum, Yeshiwarq, Malkaamnesh, Yeshiimmabeet, Admaasuu, Goshuu, Baahiruu fi Malkaamu kan jedhaman horateera. Goonni yoo du'us seenaansaa bara baraan jiraata. Goota Balaay Zallaqaa Qilxuu yookaan Abbaa Koostir. Balaay mana hidhaa kana cabsee gara Goojjam osoo imalaa jiruu qabame. Mana murtiitti dhiyaachuuf mallattoo Haile Sillaaseen mallatteesseen Amajji 5 bara 1937 obboleewwan isaa lama waliin akka gooticha Salaalee Agariw Tulluu fannifame. Balaay Zallaqaa yookaan Abbaan Koostir gootichi biyya bilisa baasee gaafa Haile Sillaaseen biyyatti deebi'u aangoo akkamii argataa laata jedhanii eegan aangeeffamuun hafee finyoof laatame. Oolmaan biyya bilisa baasuu biyya Itoophiyaa mootota jalloo biratti akkasiin deebi'a. Balaayis of duratti muka fannoof qophaa'e ilaalee, kun anaaf hin turre, Haile Sillaaseef ture, Itoophiyaa gootni siif hin dhalatiin jedhee abaare. Jechuuf jecha Yebalaay Zallaqaa Zarnanyi jechaa ture. Akkas jechuun isaanii waan bayeessa ture. Oromoon goota akkas qabaachuusaa mirkaneessa. Garagaltootee gaafa himamu ragaa guddaa Oromootaaf ta'e agarsiisa. Balaay Zallaqaa abbaasaa Obbo Zallaqaa Qilxuu Aayyoo Galgalii fi haadhasaa Aadde Xaayituu Allanaa irraatii bara 1902 Gojjam Biishanaatti dhalate. Ilmi kan abbaa dhaalu yookaan kan abbaa caalu jedhama. Balaay jecha kana dhugoomsuun abbaarra caale argame. Abbaan Balaay Obbo Zallaqaa Qilxuu goota roorroof xiiqiin jaalanne sillimii malee hirriba hin rafne ture. Bara bulchiinsa Lij Iyyaasuu loltuu Iyyaasuu ture. Haa ta'u malee Iyyaasuun waggoota muraasa qofaaf aangoo irra ture. Sanyii Oromoo waan ta'eef qofa shira xaxameen Haile Sillaaseef karaa gadi dhiise. Haile Sillaaseen Iyyaasuun irratti waan ka'eef abbaan Balaay Zallaqaas dubbiin kun nan hanqattu jedhee loltummaa Iyyaasuu irraa Iyyaasuun kufnaan gara Goojjam godaane. Iyyaasuun humna isaa eegsisuuf loltoota ofii qaba ture. Loltoota kana keessaayis ijoolleen Walloo keessa jiru. Zallaqaan abbaa Balaayis lolee Iyyaasuu turan. Iyyaasuun mootummaa Haile Sillaasee irraa falmiin waan itti ka'eef Zallaqaanis hamaan akka isarra hin geenyeef Walloo Booranaa gara Biichanaatti ce'e. Karaa Goojjam Abbaay ce'an, achittis Balaay dhalfatan. Hundeen isaanii Boorana. Dubbii kanas intala isaanii Aadde Malkaamnesh Balaay irraa mirkaneeffanneerra. Hundeen isaanii Boorana Walloo keessatti argamu. Damee Oromoo Tuulamaa karaa kaaba Dharraa keessa jira jechuun Shallamaa Kabbee kitaaba isaa keessatti barreessee ture. Abbaan Balaay Obbo Zallaqaa fi haati Balaay Xaayituunis hundeen isaanii Oromoo damee yookaan hortee Tuulamaati. Toora Walloo kan jiraatanidha. Lij Iyyaasuun aangoo irra buunaan Haile Sillaasee sodaatanii Goojjamitti galan. Abbaan gootichaa beekamaa Balaay Zallaqaa Oromoo Booranaa hortee Tuulamaa toora Walloo jiraatan yeroo keessa gara Goojjamitti ce'an keessaa Obbo Zallaqaa Qilxuu Aayyoo Galgalaa isa tokko. Obbo Zallaqaan loleewwan Lij Iyyaasuu Oromoota Walloo hortee Tuulamaa keessaa isaan tokko. Erga Lij Iyyaasuun aangoo irraa bu'een booda dhiibbaa Haile Sillaasee sodaa laga Abbayaa ce'anii Goojjamitti dheessan. Akkuma beekamu, uummanni Oromoo biyya Itoophiyaa keessa naannolee garaagaraa jiraachuurra darbee biyyoota ollaa fi garba gama jiran keessas hundeen isaanii gadi fagaatee jira. Biyya keessaa kaaba Itoophiyaatti naannoo Walloo, Tigraay keessaa Raayyaa, Gojjam keessaa Horteen, Liibaniif Meettaa ni jiru. Kaaba baha Afrikaa immoo Sudaan, Keenyaa, Chaad, Senegaal, Fuulanii fi Hawusaa keessaa immoo Oromoota danuutu jiraata. Abbaan Balaa Obbo Zallaqaa Qilxuu gootummaa ofii ilma kan dhaalchise eessuma isaa ajjeesee ture. Haa ta'u malee, oolee osoo hin buliin harki harka baasee firri nama du'e Obbo Zallaqaa Qilxuu ajjeese. Gootichi faashistii raasee Xaaliyaanii iddoo ejjennaa dhorkaa dhowee Balaayis dhiiga abbaa isaa baasuuf manaa ba'e. Namicha abbaa isaa ajjeese sanas ajjeesee bosona lixe. Gidduudhumaan inni haala akkasii irra toonni jiru faashistiin Xaaliyaanii biyya seene. Weerara karaa kaabaan eegale guutuun weeraruu babal'ifate. Yeroo kanatti Balaay callisee laalle. Obbolaan isaa Ijjiguu Zallaqaa fi hiriyoota isaa Bituwaddin Nagaash, Mangashaa Jambareef Shifarraaw Garbaa jedhaman qindeessee Xaaliyaanii kutaa Goojjam qubannaa dhorkan. Riqicha ragaa waamaa. Riqicha ragaa waamaa, riqicha Adowaa guddaa isa Finfinnee jiru. Namni yoo seenaa dabses lafti seenaan jijjiiru. Eenyu akka sarara ce'ee Xaaliyaanii gurguree? Eenyu paastaan gogoome akka biyya gurguree? Balaay Zallaqaa sirna faashistii Xaaliyaanii bara 1928 hanga 1933 mootii Atse Haile Sillaasee biyya ariitee biyya bulchite mormuun obboleessa isaanii Jiguu Zallaqaa fi jaalala isaa Bitwaddin Nagaash goota jedhaman waliin qabsaa'uun kutaa bulchiinsa Goojjam Barantaa, Biichanaa, Caqataa, Dabra Warqi, Dajan, Dansaa, Dibsaa, Diimaa, Dalaantaa, Goonjee, Gubayyaa, Jaarsoo, Innaambaasee, Lamacaan, Makkaana Salaam, Iciq, Wasdaaf, Yeggeef Malkaa Soommaa akka bilisoomsan himama. Sababa kanaatti Arbanyaaw Jagnaa Balaay Zallaqaa ta'u xuruu halaqaa yeroo jedhaniin, goota Shifarraw Garbaatiin immoo "የሽፈራው እናት አይዞሽ አታለቅሺ የልቡን ሰርቶ ነው ልጅሽ" akka jedhaniin seenaatu hima. Waraanni garee Balaayii fi hooggantoota Xaaliyaanii Jeneraal Maaliin yeroo danuu walitti baname keessatti garee lachanuu keessaa namoota hedduutu dhume. Faashistiin Xaaliyaanii xiyyaaraaf meeshaalee ammayyaa gurguddaa fayyadamaa ture jira. Lola Bitootessa hanga Eebila 1930 taasifame irratti gareen Balaayii muraasni booji'amanii turan. Tooftaan riphee loluu Balaayii baay'ee cimaa ture. Tooftaa kanaan Xaaliyaanotaa fi baandota yookaan basaastota isaanii boqonnaa dhowwaa ture. Dirreewwan waraanaa garaa garaa irratti Xaaliyaanota mo'achuun gootummaa isaanii mirkaneesseera. Tooftaa waraanaa gootichi Oromoo Balaay Zallaqaa Qilxuu irraa kan dadhaban Xaaliyaanonni abdii kutatan. Xaaliyaanonni xiyyaara meeqatti erganis qabachuu hin dandeenye. Yeroo danuu Balaay rukkutuutti Balaayin dhumatu. Tooftaa jaarsummaatiin Balaay qabuu dadhaban. Mucayyoo isaa booji'anii Room geessanis deebisanii Itoophiyaatti hidhanii Balaayin "Mucayyoon kee deebitee kottuu ilaali" jechuun sossobaa turan. Goojjamiinis ni bulchita jechuudhaan sossobachaa turan. "Kottuu nuu araarami" jedhanii xalayaas barreessaafii turan. Balaayis tooftaa isaaniitti baree, "Tole, haa ta'u, Goojjamiif intala koo argannaan maalan barbaada? Anas nama ergaatti na fudhaa" jedhe deebiseef. Xaaliyaanonnis raayyaa Xaaliyaanii keessa ajajaawwan waraanaa kan ta'an ciccimoo lamaaf nama turjumaana ta'e afaan isaanii hiikuu tokkotti ergan. Balaayis jaroota qabee fannisee xalayaas barreesseef. "Namoota ergitan lamaan sirriitti keessummeesseera" jedhe. "Intala kiyyas kan uume Waaqa waan ta'eef yoo fedha Waaqaa ta'e nan fudha" jedhe. "Biyya koo intala tiyyaan hin jijjiiru" jedhee deebiseef. Kana booda Balaay loltoota isaa ciccimoo Xaaliyaanotatti erge. Intala isaas mana dhaa Dabra Warqii baasee biyya isaas bilisa baase. Bara 1933 faashistiin Xaaliyaanii biyya gadhiistee badde. Haile Sillaaseenis jalqaba kan dhiyeesse waggaa 5f Ingiliz magaalaa Baazitti mana bitatee jiraachaa ture. Yeroo kana deebi'uuf dirqame. Loltoota Ingilizii muraasa qabatee gara dhiyaatiin deebi'e. Balaay Zallaqaa yeroo kana gurri isaa Gojjam qofatti osoo hin taane biyya Itoophiyaa irra darbee galaanaan gamatti oduu guddaa ta'eera. Balaayis yeroo kanatti loltoota hedduu horatee ture. Waan ciminaaf dandeettiin isaa kun akkuma gurra Haile Sillaasee bu'een Haile Sillaaseetti shakkii guddaa uume. Yeroo Haile Sillaaseen deebi'u kana Balaay loltoota 40,000 hanga 45,000 ta'u qaba ture. Haile Sillaaseen Xaaliyaanii dheechee gaafa Itoophiyaan gootota akka Balaay fayin bilisa baatu deebi'ee mootii gonfoof godhuun labsii labse. Abbaan biyyaa biyyarraa dheechee gaafa biyyi bilisa baatu aangoof deebi'e. Goototuma diinaariyaan sana ammoo bulchaa simagan yaa biyya akkasii. Labsiin isaas "Nugusni bade deebi'ee aangoo gatee badetti deebi'ee" kan jedhu ture. Akka deebi'anis namoota hedduuf aangoo gurguddaa kennee Balaayiif aangoo xiqqoo kenne. Kana malee Balaay Zallaqaa goota faashistii barbadeessi ta'uu waan beekuuf. Of shakkee akka dhaqee isa gabbaru ajaje. Balaay garuu gantuu biyya ishee gattee baddu gaafa diinni fonqolu galtuun gabbaraa jedhee didee qabsootti bobba'e. Gammoojjii Soommanii fi sulula laga Mormor galee lola cimaa loltuu Hayilasillaasee waliin walitti banan. Waraana cimaa ta'eenis waraanni garee Balaay osoo milkaa'iniif hafee loltoonni hedduun du'anii. Kuun baqatanii, Balaay immoo qabamee gara mana hidhaa Finfinnee galee murtiin hidhaa umurii guutuus itti Entertainmentii Siilal.